Ashama harka fuune maatii wal odeessuuti. Har'a fiilmii barsiisaa nama kofalchiisu gabaabsine wal ilaallaa. Laayik gochuun qophii keenya har'aa eegalaa. Jalqaba dubartiin Farnaandaa jedhamtu harree harkistee gara mana amantii yeroo seentu argina. Akkuma achi geessenis hiriyaan ishee Jenefraan eessa akka dhufte gaafatti. Farnaandaanis harreen halkanii badee waan tureef barbaacha isaa baatee argitee fiddee akka dhuftetti himti. Guyyaa itti aanuttis namtichi kuduraa fi biqiloota kunuunsu bodoqsoota nagaa gaafatee darba. Isaanis yaada isaa otoo hubatii waan hafaniif kan inni isaan arrabsee sokkeetti fudhachuun dubbii hin mallisatti dubbatu. Guyyaa itti aanu Farnaandaan Maariyaadhaan kadhata akka gootuu fi itti himuun harreen sun har'as mooraa keessaa waan badeef barbaacha deemuuf akka jettu hubachiisti. Karaa biraan dubartiin Aleksaandiraa jedhamtu cherchii keessatti uffata tokko hodhuu fi hojjechuudhaan tajaajila kan kennitu yoo ta'u, abbaan ishees cherchiif gashaa galchuu dhufee achumaanis ishee gaafachaa otoo jiru waliin dubbii isaanii keessatti Aleksaandiraan humna qabdu hundumaa fayyadamtee bultii ijaarrachuu akka yaaltu itti himti. Abbaan ishees dhiirotni baay'een ishee fuudhuuf jecha jaarsummaa ergaa akka jiran isheetti himee achumatti sokka. Guyyaa itti aanu Aleksaandiraa Jenefraa fi Farnaandaan mooraa keessa naanna'aa otoo jiranii kunuunsituu biqiloota arganii innis ija jaalalaan isaan ilaalaa ture. Isaanis ilaalcha isaa kan arganii itti aaruun waan tokko itti darbatu. Abbaan Toomaasos dhimma kana dhagahee gara kunuunsituu biqilootaa deemuun kana booda mooraa kana keessa hojjechuun akka irra hin jirretti himuun bakka sana keessaa isa ari'a. Ilaalcha biroodhaan mootiin naannoo sanaa Bruunoo jedhamu laaqana otoo nyaachaa jiru waa'ee yeroo dabarsee haadha mana isaatti odeessus isheen garuu yaadni ishee isarra otoo hin taane hojjetaa manichaa kan ta'e gurbaa Maseetoo jedhamu irra ture. Isheenis hojjetaa sana baay'ee jaalachuu eegaluurra darbee galgaluma sana hojjetaa sana faana wal quunnamtii raawwatti. Galgaluma sana akka tasaas mootichi Bruunoon gara kutaa ishee yeroo dhaqu hojjetichi dhagahuun ariitiidhaan ka'ee karaa foddaa bahuun gara kutaa hojjettootaa galee ciisa. Mootichis waan uumame sana waan bareef kallattiidhaan gara kutaa hojjettootaa deemuun laphee isaanii tuttuquun nama lapheen isaa baay'ee rukutu argatee ganama hojjetaa sana adda baafachuuf akka isaaf mijatuuf jecha rifeensa isaa irraa kutee mallattootti godhatee sokka. Maaseetoonis waan ta'e kana waan bareef yerosuma ka'ee rifeensa hiriyoota isaa hunda irraa kutuun kan isaa wajjin akka wal fakkaatu godha. Borumtaa isaa ganamas mootichi hojjettoota isaa hiriirsuun rifeensa isaanii ilaalus hojjetaa haadha manaa isaa waliin ciise adda baasuu hin dandeenye. Yeroo boodas Maaseetoon haadha manaa mootichaa waliin wal arguun otoo wal aansoo wal qabanii wal qoccolanii inni irra keessan dhaabatee isaan hordofaa ture. Maaseetoonis galgala kaleessaa hojjetaa niitii isaa waliin bule ta'uusaa waan bareef eegdonni mootichaa isa qabuuf isa ari'uu jalqabanis Maaseetoon lubbuu isa qabee fiigee jala niqa. Karaa irra otoo jirus abbaan Toomaasoo lamaan tokko fudhatanii akka machaa'u ta'uun uffata isaanii lagni jalaa fudhatee otoo deemfachuuf dhama'anii isaan argee dhagee isaan gargaara. Turtii boodas Maaseetoon mana keessa jiraatu akka hin qabne waan isaan haasofsiiseef abbaan Toomaasoo isaan waliin cherchii keessa jiraachuu akka danda'utti himuun walii wajjin garasitti imalu. Galgaluma sana Maaseetoon balleessaa balleessee fi haadha manaa mootichaa waliin kan godhe hundumaa isaanitti hima. Abbaan Toomaasos kana booda dhagahuus dubbachuus nama hin dandeenye ta'ee cherchii kana keessa akka turu gochuun ganamaan ka'anii Maariyaa bira geessuun cherchii kana keessatti kunuunsituu biqilootaa ta'ee akka hojjetutti himu. Ganamas Maaseetoon hojii isaa otoo hojjetu Farnaandaan argitee maal akka hojjetu gaafattus Maaseetoon dhagahuus dubbachuus nama hin dandeenye fakkaatee mul'achuu waan irra jiruuf ishee haasofsiisuuf eeyyamamaa miti. Yerosuma Maariyaan dhufuun Maaseetoon dhagahuuf dubbachuu akka hin dandeenye kunuunsituu biqiltuu akka ta'e isheetti himti. Itti aanuun Farnaandaan kutaa ishee keessa otoo jirtu hiriyaan ishii Maariyaan dhufuun keessa seenanii dhugaatii dhuguu eegalu. Jenefraanis sagalee isaanii dhageessee gara kutaa isaanii dhufuun sadanuu bakka tokkotti dhugaa bulanii. Maaseetoon buleessaa ganamaan boolla otoo qofforuu Aleksaandiraan kan isa gargaartu fakkaachuun isa cinaa teessee of to'achuus waan dadhabdeef gara isaatti baay'ee siquu jalqabdi. Maaseetoon ishee dhaabsisuu waan hin dandeenyeef innis isheetti siqaa otoo jiru gidduutti bilbilli cherchii sun ni bilbilama. Aleksaandiraanis bilbilicha yeroo dhageessu yerosuma ka'uun gidduuttis uffata isaa jala waan xureessiteef miicuufiif irraa fuutee garas imaltus bakka miicaa sana hiriyootni ishees miicaa turanii. Aleksaandiraanis Maaseetootiin qofforaa akka gargaartee fi uffatni isaa waan xuraa'eef miicuufi akka dhufte isaanitti himti. Aleksaandiraanis kanaan dura waan akkasii goote waan hin beekneef Farnaandaa fi Jenefraan ni dinqisiifatu.
Ilaalcha itti aanuun Farnaandaa fi Maartaan baala mukaa Baalaadoonaa jedhamu fayyadamuuf gara bosonaa deemu. Baalaadoonaan biqiltuu dubartoonni dhiirota ofitti harkisuuf fayyadamanidha. Sa'aatii muraasa booda baalicharraa qopheeffachuun lamaan isaanii bifa xabbutaadhaan ija isaaniitti facaafatu. Kana hunda yeroo godhanis Jenefraan fagoorraan isaan ilaalaa turte. Bosonaa erga deebi'anii booda lamaanuu gara kutaa Maaseetoo dhaquun cuupheedhaan doorsisanii waan fedhe isaanii raawwatanii bahanis Jenefraan fiigichaan bakka isaan jiran dhuftee asii maal akka hojjetan isaan gaafattus lamaan isaanii iyyuu homaa otoo hin deebisiifin bakka sanaa callisanii sokku. Guyyaa itti aanutti keessummootni gara charchii sanaa dhufu. Eenyuyyuu bakkicha waan hin jirreef Maaseetoon gara kutaa Alessaandiraa galuun lamaan isaanii iyyuu wal qunnamtii raawwachuu eegalanis akka tasaa monokseen umuriidhaan deeman tokko gara kutaa sanaa yeroo seenan Maaseetoon naasuudhaan dubbachuu jalqabe. Alessaandiraan kana yeroo dhageessu hanga ammaatti dhagahuuf dubbachuu kan hin dandeenye fakkaatee goyyomsaa akka ture irratti barti. Monokseen gara kutaa sanaa seente Maaseetoodhaan waan hin argineef Maaseetoon siree jala dhokatus Alessaandiraan monoksee sana nagaa isaan gaafattee manicha baati. Yeroo xiqqoo booda Maaseetoon siree jalaa bahuuf yeroo yaalu keessummootni gara kutaa sanaa yeroo seenan argee ariifatee siree jalatti deebi'a. Keessummootni sunis kutaa sana keessa baay'ee erga turanii booda bahanii sokku. Sana booda Jenefraan baala dhiira ittiin harkisan sana qopheeffattee dhuguun ija ishee irratti yeroo facaastu argina. Karaa biraan Alessaandiraan gara Maaseetoo deemuun maaliif kan hin dhageenyeef hin dubbanne fakkaatee fakkeessaa akka ture gaafattus Maaseetoon ammas akkuma duraasaa fakkeessuun ishee jalaa callisus Alessaandiraan sababa isaa yoo isheetti himuu baate hunduma isaaniitti akka jalaa himtu yeroo dubbattu Maaseetoon naasuudhaan dubbachuuf yeroo yaalu sagalee miilla namaa waan dhagahaniif Alessaandiraan yeroo suma utaaltee dhokatti. Jenefraanis kutaa sana seenuun gara Maaseetootti siquu yeroo eegaltu sagalee kottee nama biraa dhagahuun bakka Alessaandiraan dhokatte yeroo dhokattu lamaanuu naasuudhaan wal ilaalu. Itti aansuun Farnaandaan gara kutaa sanaa seenuun Maaseetoo doorsistee ija isaa hiitee fudhattee baati. Yeroo sumas Alessaandiraa fi Jenefraan Maaseetoon Farnaandaan butamee gara bosonaatti fudhatamuu isaanii argu. Isaanis halkanuma sana isaan hordofuun deemanis bosona keessatti dubartootni baay'een abidda bobeessanii Maaseetoo hidhatanii otoo shubbisaa jiranii argu. Alessaandiraanis dubartootni kun xonqaawota akka ta'an waan hubatteef Maaseetoo gadhiisisuuf dubartoota sana fakkaatanii shubbisaa isaanitti makamu. Yeroo xiqqoo booda dubartootni sun Jenefraan garee isaanii akka hin taane arguun yeroo suma ishee miidhuuf yeroo itti siqan Alessaandiraan uleedhaan isaan bittimsitee Farnaandaadhaan Maaseetoo akka hin ajjeesne akeekkachiisti. Jenefraanis gara charchii deemuun Farnaandaan xonqaa'ii akka taate bulchitoota charchii sanaatti himuu eegalti. Gaggeessitootni charchii sanaas dhimma kanarratti haasa'aa otoo jiranii Maariyaa fi abbaan Toomaasoo kutaa tokko keessaa otoo bahanii hundi isaanii isaan arguun hundumtuu Maariyaa fi Toomaasoon walitti dhufeenya akka qaban irratti baru. Gaggeessaan charchii sanaas Toomaasoodhaan gara charchii biraatti jijjiiruun isa adaba. Yeroo boodas eegdonni mootichaa Maaseetoo qabatanii gara mootichaatti geessu. Monoksoonni sadanis waa'ee Maaseetoo yaadaa akka jiran waliin dubbatu. Maaseetoon mana adabaa keessa taa'ee mul'atus mootichi haadha manaasaa irratti kan godheef asii bahuun sibiila abiddaan diimatee irraa akka isa kaahuu fi yeeyyii waliin bakka tokkotti akka isa hidhu itti himuun doorsise sokka. Farnaandaan balbala mana adabaa sana irratti shaamaa ibsitee dhokachuun eegduun mana adabaa sanaas shaamaa sana ilaaluuf yeroo bahu monoksootni sadan gara Maaseetoo deemuun uffata akka isaaniitti uffisuun isaan fakkaatee waliin akka bahu godhu. Ilaalcha itti aanuun Toomaasoon gara charchii sanaatti deebi'uun Maariyaa waliin wal argee baay'ee yaadee waan tureef gaggeessaan charchii sanaa otoo ittiin dhufeen ishee dhungatee yeroo sokku fiilmichi ni xumurama. Viidiyoon keenya har'aas kana fakkaata. Waan waliin turtaniif galata qabdu. Yaadaa fi qeeqa yoo qabaattan komentii irratti nuuf barreessaa. Laayikii fi sabiskiraayib gochuun nu jajjabeessaa. Viidiyoo biroo hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.